gantuudhaan ganamnee nu summiidhaan dhumne kaayyoon nuti kufneef akka achiin hin hafne jaallan jajjabaadhaa faajjii keenya ol kaasaa bilisummaa Oromiyaan gumaa keenya baasaa jedhanii dhaammachuun nutti amanatanii galfata Oromummaa nutti kennatanii maramanii ciisan wal boraafatanii baddaa arbaa guguuttis warra akka qindeessaa osoo lolatanii kanneen tahan aarsaa gammoojjii billiqaatti hundaaf taate fakkii diina gogombiftee goota kuftee jukii shamarreen Oromoo warreen akka saartuu Aayishaa Sabboontitti kan loltee lolchiiftu qabsaa'ota Oromoo seenaan hin dagatu kaayyoon isaan kufaniif lalisee haa guddatu warra akka Nuuraddiin kan akka Warqituu jaallan kaayyoof kufan diina muruun kokkee lubbuutti wareeguun kanneen fufan qabsoo Abdurrahiimiif Fiichee Dassaalanyiif Xaasoo Muhammad Jiloof Xaahaa Geetaachoof Guddataa murannoo isaan qaban seenaatu dubbata guutamaa hawaasiif mul'isa abbaa gadaa aarsaa lubbuu baasuun kanneen eegan waadaa baddaaf gammoojjiitti qabsaa'anii qabseessaa warra akka Nagaasaa milkeessaaf araarsaa maaxiquuf waggaarii boruuf guutuu caalii dagaagaa baay'isaaf warra akka Muhammad Alii qabsaa'oo gameeyyii warra akka Addeessaa jaallan isaan waliin lammiif tahan aarsaa goota akkasii dhabuun gubeen nama aarsaa silaa du'aan nyaatee raasnee isaan hin kaafnu faajjii isaanii ol kaasuuf dachaanaa qabsoofnu bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii haa baafnu baakkootti marfamee rasaasaan dhahamee siif rasaasan finnu gadheedhaan jedhamee uleedhaan reebamee baacaa ajjeefame nageellee Boranaattis nagaadhaan sobamee Sabboontichi luboon gammachis rashaname gochaa sukkanneessaa kan garaan na gubatu farrummaa habashaa ka seenaan dubbatu bilisummaa Oromiyaan ikiraan isaanii haa boqotu jaallan fakkii gaarii warri isaan boodaa warra akka Boruysoof warra akka Baroodaa warra akka Yaasiiniif warra akka Hurreessaa gootota kaadiree leenca akka Irreessaa irbuu seenan eeguuf wallottahan aarsaa goonni akka isaanii baay'ee hin danatu kaayyoon isaan kufaniif lalisee haa guddatu qabsoon itti fufu galii isaa rukutu kaayyoon ganamaa galii isaa rukunne qabsoon saba Oromoo ammallee hin dhaabbanne lubbuutti wareeguunis nu biraa waan hafne shira nafxanyootaa sirriitti hubatanii iyya labsii waliif dabarsanii bahaaf dhiyan jenne yookiin kaabaaf kibba alagaattiin buluu roorroo fidhaa jibbaa barattoonni Oromoo murannoon ka'anii osoo lolatanii kan wareegamani seenaan haa yaadatu dhiiraaf shamarrani wayyaanee weennattuun kan dalagaa fafaa maqaleetti ajjeesan simeel matarrafaa qubee waan barsiiseef sababaa uumanii shifarraa fayyisaa manaa gawwaamanii madhisaan ajjeesan rasaasaan reebanii qotataan Oromoo mirga isaa ukkaamamuu guddina dhoowwamuu itti roorrifamuu miidhaa itti taanan warri nyaaphaan mormuu barattoonni keenya warri rashaname Baay'isaa Baabsaaf Mulugeetaa Ittafaa Asaffaaf Ittafaa Balaayii Baay'isaa wayyaaneef jaleen ishee waloon itti duultee sabboontoota jeeftee qabsoo ukkaamsuuf yaalte qaroof sabboontoonni sanaaf hin sarmine roorroo fi dhaabachuus tasa tole hin jenne mirgabbaa biyyummaa Oromoon sarbamuu Finfinnee baafamuu gadheen tole jettee keessaa arihamuu wanni isaan belbelchee guddoo isaan aarse guutummaa Oromiyaatti ka'ee wal dammaqse qabsoo abbaa biyyummaa bakkayyuu finiinse dargaggoof shamarran waloon hiriiranii mirgabbaa biyyummaaf osoo falmatanii yendoo rasaasaatiin warri fixamanii dirribee Jifaariif Amal Warqi Bulii Geetuu Dirribaa fi Sabboonoo Qaqqaalii hundumaa tarreessuun silaas naan salphatu daddarbeen kaasaa seenaan haa yaadatu garbummaa didanii kanneen fincilani humna gabroonfattuu agaaziin dhumani jaagamaa badhaaneef kabbadaa badhaasaa Malkaamuu Tafarraaf Lachisaa Dhaabasaa Dabalaaf Oliiqaa Habtaamuuf Baay'isaa Fiqaaduuf Abbabaa Waaqjiraaf Nuurasaa barattoonni Oromoo marhabbaan ka'anii diina qawwee hidhatee dhagaan lolatanii gootummaan kufanii seenaa galmeessani barattoonni Oromoo dhalaaf dhiiran jenne halagaattiin buluu tokkolleen sarmine Jamaaliif Fayyisaa warra akka Burtukaan dhiigaaf lubbuu isaaniin kan biyyaaf falmatan Kumsaa Meeleef Dastaa warra akka Mahammad Iluu
kanneen hirmii jedhan alagaatti hin bulu Habiibaa Raggaasaaf Aannanee Addaamuu meeqa tarreessanii meeqa isaanii himu meeqa tarreessanii meeqa isaanii himu warra akka Ahmadiif morkataa iddoo isaa hirbootti fixanii akka ilmoo bineensaa Alamaayyoo Garbaa gidirsaa dandeettii qabanitti weennuun itti naaftee kan namaan hin mallee jawwee waliin hiitee sammuudhaan dhiphiftee reebdee hiraarsitee gootaaf qaroo keenya rasaasaan ajjeefte. Sabboontoonni Oromoo durirraa eegalanii kaayyootti cichanii osoo lolatanii hireen isaan geessee kan wareegaman faajjii keenya ol kaasaa qabsoo fiffiniinsaa Oromiyaan ni bilisoomtii qabsaa qabseessaa jedhanii dhaammachuun nutti amanatanii lubbuu hunda caaltu lammiif wareeganii qabsoo fufsiisanii nutti dabarsani. Qabsoo dachaa fuunee irbuu isaanii haa eegnu. Bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii haa baafnu. Bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii haa baafnu.